mata duree yoo himne torbee tokkoon booda gadi ba'a. Yeroo hedduu Ibroon sirba Arsii fi sirba Baalee hojjeta. Ana kan ol na baasiin jedhee dhufa tokko. Kanatu si baasaa sirbeetta. Ibroon sirboota hedduu abjuudhaan barreessee Loqodaalee hunda danda'an. mammaaksa afaan Oromoo baay'ee jaalata. Anamma aartii Oromoo guddisa nama naan jedhu fedha. Barreessaa walaloo fi yeedaloo baay'ee dinqisiifata. Sikkindii muraasa dhageeffadhee muuziqaatu san xumura beeka. Kitaaba akkamiiti kan Ibroon barreesse? Kan weellisaa irraa dhabdee fa'aa hojjettee teessu hojjette. Mammaaksa dhalootaaf hin barbaachisu. Aartii kana keessatti wanti hubadhe beeke yookaan immoo naagale jettu maal inni garuu? Aartii keessa wanti naagale. Kolfaan jalqabne. Wanni naagale maal beekta? Hanga feete hojjettes waka baay'ee hin jiraanne jechuudha. Hojii keessan namootuma xixiqqoo hojii keenya hojjenneen bakka buusan wanni arge keessatti. Oromoo keessatti namoonni hojjetan maqaan kaafaman. Namoota fakkeessan kana laal. Kawaa olii gada farzan kana faana farfamuun jechuudha. Rabbi isaa araaramaa caaluun namni waan kana dubbatee ture. Fakkeessitoota kana jedhe kan humni waada. Humna jaalatu. Ka hojjetu ka biraati. Ka hojjetu ka biraati beeki. Maqaa ittiin argatu. Kan maqaa argachuuf fiiddu kasuma achi ka fiigu kana jechuudha. Kan ammoo dhaabbatee ilaaluu qabu malee. Anammoo hanga lubbuun jiru miidiyaa irra dubbachuu hin dhiisu. Maaliif waan dubbadhu kana waan dubbadhu qaba gaafa biraa dhaloonni itti dhufa. Har'aaf namootatti akka hin taane bakka jechuu danda'a. Aartiin aarsaa nu kafalchiifteeti dhalootatti aanu aarsaa kafalchiisuu hin qabu. Dhaabbachuu qaba. Aartiif aarsaa waa hundaa irratti. Aarsaa aartiin nu kafalchiiftee nuti wal kafalchiisaa jiraadha. Kanaafuu waggaa aarsaa nuti wal kafalchiifnu. Maaliif hojiiwwan barreesse kana keessatti fakkeenya jechuudha. Ragaa meeqaan nu dhiyeesse. Hawaardootu moggaa dhiyeenya keessa jiraatu. Badhaasni nama tokko fudhatu hin jiru ture. Sirbi jetteen injifatee jira achirratti. Kalleen coos sababuu koo walaloo yeedalloon koo ta'een akka injifanne dhoorgan namoota akkas godhu beekan. Tokko tokkoon gaaf tokko ragaan gadi ba'an jechuudha. Walaabuun sirbi ga'u dhageeffadhu. Awaardii gubbaa walaabuun eenyutu sirboota ulaagaan guuni jechoota makanii bakka bu'ee bara injifatame walaabu. Mee achi keessa namoota aartii beeku jira re'aa. Waggaa 23 ture kana keessa akkanaa kanaaf arge ganaa guddaa argu jedhe malee. Ani numa barreessa. Ganaa laayinuuf gadaan illee maaf dorgomammaa jedhanii baasan. Sii galee raawwati. Kan afaan biraa makeetii jedhe baraasanii miti jaaludhumaaf jedhe jedhanii hin baasanii argita. Yaddi taa'ee eeguun argita. Maaliidhaaf ka? Nama ol beeku qofa. Inni kun dhaabbachuu qaba Oromoo keessatti. Fakkeessummaan kun laalee ani Oromoo sabboonaa Oromoo jedhaatiin sabboontonni Oromoo aartistoota duraati dhugaa. Garuu waggaa dheeraa waggaa tokko jiraate dhugaa rabbii jechuudha. Namni akka isaan jiru la. Naannoo tokko jiraata ture. Majaba. Takka ija jirraan jijjiiratu. Hacaaluullee gaafa ol barree akkasuma. Amalli garee wadaajoo godhaniifa. Eessarraa dhufe laal kaaceen gaafa xiqqeenyaa isaa argee viidiyoo tokko argitee miti. 90 keessa. Warroota bara nuti leenjaa turre san turani argiteertaa fi bilchinni isaan qaban laal. Warri CD duwwaa eebbisiisu bararraa. CD duwwaa eebbifamu beektaa? Sirbatu eebbifamu jedhanii singilta. Warri CD duwwaa eebbifamu nu warroota sirba 400 ol barreesse ol kabajatti awaardii meeqa badhaasanii jiran. Garuu an CD duwwaan eebbisiisu obboleessa kiyya. Eebbisiifnaan dalga godhee waanuma jabaa Oromoon akka dhageeffatu malee. Kunis jira CD duwwaa akka eebbisiin agarra. Sirbi eebbifamee sirbi gadi baheen agarra. Saniifin kolfe. Wallahi duratti naqunnamee jira waan ta'eef. Fiigeetiin bakka tokkollee dhaabbatee bakka waajjira mootummaallee jinqee warra CD duwwaa kana. Nuti garuu warra CD duwwaa irraa baafne CD duwwaa eebbisiisame duwwaa irraa baafne. CDcha duwwaa irraa baafne nuti. Akka CDin duwwaa hin taane inni CDcha duwwaa irraa baafne. Akka sabaatitti filaa waa hedduutu wanni sirraa'u jira. Aartiin keenya immoo aartii Oromoo guddisaa siin jedha namni hundinuu. Anamma aartii Oromoo guddisaa nama naan jedhu fedhu. Maal qancalaa aartiin Oromoo? Maa gusheessa? Aartii Oromoo guddate. Qaliin faatii eessaa fidanii as geessan warra akka isaan maalaa jedharre warri bara akkasiisan keessa ni maal jennee isaan fuuldura fateenyee bar annamatu nama tokko wajjin dutaa'ee nama waa barreessuu sirbii Afandii Sayyoo dhufe beektaa nama kabaju baay'ee Afandii jechuudha. Gaafa isaa fi Ibrahim Sayyidii biratti dhufanii sagalee seenaa Afandii Sayyootiif Aliin argee akka isaan wal jaalatan kabaja walii qaban arge. Weellisaan beekamaa akka tasaatti maal jaarsi kun jaarsumaan sirba jedhe beektaa jedhee
afandii beektaa jedhee hirrifadhe beektuu adaa jedhee uummanni kiyyaa dhageeffatu jedhee malee bara biyya adii hunda beekaa nama dirree Mandeellaa irra dhaabbatee sirbee waa'ee afandii beektaa afandii sayyoo jechuun bara dhugaa rabbii jechuun weellisaa mataadha. Bara kam keessatti Mandeellaa bira dhaabbatee sirbeedhaa viidiyoon isaa jira. Reegee jedhameetiin bara biyyoota beekamaadha. Adaa jabaa gurguddaa kanallee kan addunyaan beektu hedduu adaa namni keessan beekne maal jaarsuma keessa dhiisii waa'ee afandii sayyoo har'a utuu argite waan addaa argita jechuudha weellisaa guddaadha. Kakkanaafatu jira kakkanaa kunniin mee maalaa jedhure maalaa jedhu mee misaanfaati warra booksiidhaan itti qaree asiin ga'e kunniin guddifnaan guddisa aartii Oromoo guddisaa jedha. Maal guddisa biitii takka gaddeebisee dachii torbee dabarsuuf dhufe. Mee mammaaksa afaan Oromoo baay'ee jaalattuu fi miira si keessa jiru siif ibsu tokko na jedhime. Lafee lafa jirtu allaattiin gubbaa wal fixxee jedhan jaalladha. Mammaaksa jibba immoo baraaf furguggee jedhanii darban kan jiru mammaakicha kana jibba maaliif jibba beektaa? Mammaaksa dhalootaaf hin barbaachisu. Baraa furguggee jedhanii darbanitti achi deeman. Takkaa cabsitee si buufee takkaa cabtee bira dabarta. Gajjetti jechuun lafatti sotte. Kan jibbitus naa himuu keetiin galatoo. Dhan barbaachisu kaa. Baraa furguggee gajjettee hojjette achi ta'uudha. Kanaafuu falmuudha kan barbaachisu. Baraa furguggeetti achi deeman. Yaadni kun yaada namoota hedduutti sooshaal miidiyaa irratti waan argeefiin sirriitti jala sarartee akka naafaa sooftu waan barbaadeefiin kaasa. Yeroo hedduu Ibroon sirba Arsii fi sirba Baalee hojjeta. Sirboota godinoota biraa irratti baay'inaan hin hojjetu wanti jedhu hin kaa'a. Maaliif sirboota Arsii fi Baalee kanaan sirriitti beekamta waan ta'eef san irratti jala sarartee. Duratti si deebiseera. Sirboota qubaan lakkaa'amuus hin jiru. Sirboonni ani hojjenne hin jiru. Namootuma santuu ilaalee jira. Mi'a hojii akka sodaa qawwee baallii kanneen fa'aa ilaaltu. Sirboota meeqa jira? Caaltuu naannessoo goda hambaa fa'aa jira. Goda hambaa qaba dhaloonni haada dheeraa hin cinne baraan. Sirboota jira. Furtuu fa'aa kanneen yoo ilaalte jettu isaan kunniin illee jira jechuudha. Kan Jimmaa illee jira hedduu hojjedheera. Parsantii meeqa hin ta'a garuu sirbi Arsii fi Baalee sirboota 400. Isaan kaawwantu caala. Kan godinoota biraatu caala. Maal taateerta isaa waliin dhufa. Kanuuf guyyaa hojjetaa ooluu kan guddinaalee meeqatu caala. Namni akkuma ofii argee sirbootiin gadi ba'ee yookaan tooppi ta'e malee loqodaalee hunda danda'an. Haalaan dhageeffatan loqodoota isaanii jechuudha. Sirba hin hojjenne sirba Gujiitii sirba Booranaan malee guddinaalee kaawwan kan ganaa gadi ba'u jira. Kan takkaa namni hin baafne fa'aatu jira. Kan weellisaa irraa dhabdee fa'aa hojjettee teessu jira. Irra caalaa amma waan yeroo barbaada sirboonni amma gadi yayyaa'u kakuutu Arsii qachii gayyaa'uun waggaa tokko lamaan duree hojjetamu gayyaa. Imala aartii waggoota 23 keessatti jireenyi kee baay'inaan keessattuu ammoo gara galgalaa irratti istiidiyoo ta'a jedheetiin ni yaada. Istiidiyoo hedduu irraa ammoo odeeffannoon argadhe maa inni Ibroon sirba tokko aartistii tokkoof yemmuu kennu sirbi sun hanga hin madaala jedhee itti amanuutitti istiidiyoo san deddeebi'eetiin sirba san hanga xumuraatitti sirreessee miidhagsaa sirriitti ragaasiif bahameetiin jira. Kanaafuu mee mudannoon addaa istiidiyoodhaan wal qabatee aartii kana keessatti wal qabatee yaadattu maali? Mudannoo baay'ee qabna tokko mudannoon keenya kan beektaa. Ana kan ol na baasisiin jedhee dhufa tokko. Kana tos baasaa sirbeettaa. Eessaa fi duree sagalee sana. Sagalee ofii dadhaba. Yaada waan si mudatu simu gaaf sagalee dadhabe namni sun siin diinata. Kitaaba keessa barreeffama tokko barreesse beektaa. Firri kootis qalama kooti fuula kitaaba kootii keessa jira. Diinni kootis qalama kootii. Barreeffama dheeraa beektaa achi gadiin kolfita barreeffamicha dubbifte. Ol si baasa itti hojjettee sagalee achi hin geenne akkam taate eenyu balleessaa qabu. Dura Ibroon sirboota kan ol na kaase jedhee. Ol na kaasi kaati goote itti fidde. Maaltu jira? Mudannoo baay'ee jira. Mudannoo hin jiru maali? Nuti yeroo baay'ee warri barreessaa hariiroo qindeessaa muuziqaa hojii. Qindeessota muuziqaa hojii. Amma oteessi yaa hojjettas muuziqaa inni jechuu qindeessota illee yaadaa wali. Kutta. Balfata hayyuu gaddeebite kun qabu. Maaliif kanaaf muuziqaan laal qaama kee dhageeffata. Muuziqaa amala qaburraa muuziqaa yeroo baay'ee kan dhageeffanne beektaa? Dhugaa? Rabbi muuziqaa wayii baay'ee sekondii muraasa dhageeffadhee muuziqaa san xumura beeka. Xumura tilmaamte jalqaba dhageeffadhe. Qiddee onummaa yeroo tokko fajjaaba. Sirboota barbaadee sirboota biyya afaan hin beekne dhageeffadha. Muuziqaa isaanii toloo kan aartii Oromoo kanaa wal bira fidee ilaala. Warra Morokoo tokko fa'aa tirrii fakkaata beektaa na ajaa'iba. Viidiyoo san seera keessatti birraa nama ajaa'iba. Maaliif fakkaatu jira warra Morokoo. Mandum la mela wana lo sai ta tresishi.
خشك نردرنا خشك در الهوان ودمرقنا وتباغك المد sila ummata keenya kachi dhaqee jirtu maaliif haa hodhatte jette laal mosan gaaraa kun isiin faatika sirballaa shaggooyyii mooyii kana gadi fuuteeti waanuma sirbitu na fakkaate ishiin dhugaa rabbisiif maal muuziqaan taphni isaanii meeloodii isaaniitiin nama moo argiteerta kanaaf nutis akka sirbi keenya daangaa jedhu barbaada. Garuu namni sirriitti dhiyeenyaan si beeku hojiilee baay'ee waliin hojjettanii jirtanii dhugaa haa ta'u qoosa hin beeku walaloo fi yeedaloo wan Ibroo baay'ee namatti mi'aayanii jennaan Ibroon sirboota hedduu abjuudhaan barreessee xumureetiin istiidiyoo qabatee dhufee beekanaan jedhe dhugaa namoo qoosa. Sirba abjuudha hojjedhe sirba tokko. Anaaf kadiyya sirbe ilaala badda abunaa kan jedhu. Ilaala badda abunaa manni kee ilaala badda abunaa sirraadhaan ilaaqamee akkuma araada warra abunaa akkuma araada warra abunaa. ilaala badda abunaa manni kee ilaala badda abunaa. Abjuudhaan jechuun akkamii Ibroo jechuun guutumaan guutuutti walaloos yeedaloos xumurtee kaasa. Yeedalloo isaa guutuutti xumuree. Rikaard godhe. Sirba immoo tokko kan yeroo dhiyoo baasu jira. Rafeetuma namoo sirbuuf arge ol ka'eetuma waraabee moobaayilii biyyaa. Kama dhugaa sirba guutuutti xumure. Maaliif akkasiin danda'ama. Ilaa sammuun kee hojjetu sanuu yeedalloo mi'aa isaa hojjetta. Muuziqaan amma daa'imman amma daa'imni sirban ijoollee afaan hin beekne bira taa'e sirbi ijoollee raase hooma raase. Hanga fedhe sirbi lafa dhiiteef ijoolleen bar sirba lafa dhiitu argiteerta ta'u. Amma ilaala yeroo tokko ani yeroo baay'ee daa'imman ashaanguleetii maalumarraa argitee ilaalti jedha. Ofitti deebi'ee oduu durii yoo jennu dura hayyanii dhageeffanne. Dur bar. Leencaafa dura nageenya kana akkana dhageeffan isa santu nu dhufe afaan Ingiliffaatiin bar argiteerta waan kana ijoolleen xiqqoo yeroo ammaa kana kaartoonii akkatti ilaaltu argiteer namni waa barreessu rafeetuun taa'u taa'ee jechuudha maaliif dhuguma qaama kee keessa kan ammoo jettu namni dhugaatti hin fakkaatu namattis akka itti himtuun hin qabdu sin amanu qaba hin ta'u hin jedha namni garuu ta'e argiteeti waan namni sin amannetti wayii dhiibdaare dhiibdu. Yeroo waa barreessu tasgabbiin barreessaa iyyan jaaladhu yoo barbaade asuma ta'etti udu'atu waan barbaadde banatti teessu waan barreessu waan barreessu namas hin jeequuf hin jeequ gurra kootiin si dhageeffataa si waa barreessu danda'a maaliif kennaa rabbi namaaf kenna jechuudha. Sagantaan keenya kaa gidduutti gaaffii adabbii qaba. Daayiriktaroonni ammoo gaaffii nuuf qopheessaniitti jiru. Gaaffiin kunniin maal akka ta'an anis hin beeku har'aaf Ibroon maali onnummaan isaanii adii kan dhufte. Mee gaaffiiwwan daayiriktaroonni keenya qopheessan as keessa hin jiranii yoo deebisuu hin barbaanne adabbiitu jira. Gaaffii afurii kan qophaa'e kanaafuu afuranuu fumaa dubbistee deebi'uu qabaataniin deebistaa yoo deebisuu hin barbaanne ammootu hin adabamtaa jechuudha. Maal jedha gaaffichi jalqaba? Abdii qopheessu rabbi isaa araaramu. Rabbi araaramuuf. Gaaffiin jalqabaa isaa filateetiin hin jirta. Mee gaaffii lammaffaa yoo hin deebine ka waan miidiyaa irratti hanga ammaa nuuf hin himne himuuf deemta. Oftaan fiilm production Jawaar Gammadaa baay'ee mucaa jabaadhaa jabaadhutti fuudhedhaani. Eshi gaaffii sadaffaa ani siif haa dubbisu. Gaaffii lamaan deebisneetiin hin jirra. Gaaffiin sadaffaa artistoota Oromoo baay'ee dinqisiifattu kan lubbuun jiranii fi kan lubbuun hin jirre keessaa maqaan waamii jedha. Kanaan dinqisiifadhu kan lubbuun jiran lamaanuu jiran Muktaar Usmaan Umar Suleeman dinqisiifadhu. Eshi kan lubbuun hin jirre keessaa Alii Birraa jira, Zariuu Wadaajoo jira, weellistoota hedduu jira, Wasanoo Diidoofaa jiranii, Naggasaa Abdiifaa jiranii warri Maseenqoodhaan hedduu weellistoonni Oromoo. Isaan keessaa filachuun hin ulfaata. Hin ulfaata. Warroota maqaan dhoofne jira, Himeefaa jira. Eshi gara gaaffii xumuraatitti haa deemnu. Waraqanni sabbatuma ta'e garuu. Akka anillee inni ilaalletti saansame daayiriktara muuziqaa fi fiilmii afaan Oromoo baay'ee dinqisiifatu. Amansiisaa ifaati. Iccitii addaa akka nuuf himuu barbaannee turre gaaffiiwwan hundaa deebiseetiin hin jira. Daawwattoota Isaam Show ispoonsaroota keenya milkaa'ina sagantaa kanaaf nu cinaa dhaabbatan galateeffachaa ergaa isaanii dhandhamnee walitti deebina. Mana uffata aadaa abbaa shittoo uffata aadaan miidhaguuf biyya keessaa hanga biyyoota alaa filatamneerraa beekamtii goonfanneerraa uffata aadaa dhiiraaf dubaraaf daa'immaniif sirnaaf
cidhaaf eebbaaf qophii hundaaf aadaa miidhagina kaleessaa eeggateen diizaayiniiwwan faashinii dabalataniin hunda bakka tokkotti mana uffata aadaa abbaa shittoo beellama kabajuun beekamna ajaja baay'inaan biyya keessaa fi biyyoota alaa irraa ni fudhannaa aadaa keessaniin isin miidhagsina teessoon keenya Adaamaa naannoo Amadee gamoo Taaddasa Dabalee darbii tokkoffaa irratti nu argattu dabalataaf lakkoofsa kanaan nu qunnamaa mana uffata aadaa abbaa shittoo kennaan tollaa sponsora kabajaa Isaamshoo Protookolii Abuukii dhiiraaf gaachana miidhaginaa taanee jirra faashinii dhiiraa yeroo waliin adeemuun isin miidhagsina uffata guutuu dhiiraa Awurooppaa fi Turkii irraa galchinu kophee miidhagina dabaluun shaamizii qabattoo karabaataa fi kan biroos gatii madaalawaan filannoon hunda iddoo tokko Protookolii Abuukii barattoota eebbifamoo bara kanaaf hir'ina gatii parsantii 20 taasisuu keenya gammachuun ibsina carraa kanaan fayyadamaa lakkoofsa kanaan nu qunnama teessoon keenya Adaamaa Firaanko gamoo Ooliyaad jalatti argamna filannoon hundi nu biratti argama Protookolii Abuukii sponsora kabajaa Isaamshoo Amin Modeling School akka biyyatti kan lammaffaa hundaan filatamaa maatii barataan jaalatamaa dameewwan Finfinnee Adaamaa Hawaasaa Asallaa fi Bishooftuutti leenjiiwwan modelingii barsiisota muuxannoo qabaniin marsaa hedduuf ga'umsaan barsiifnee eebbisiisneerra ammas galmee irra jirra barattoota keenyaaf carraa hojii mijeessuun keenya adda nu taasisa odeeffannoo dabalataa bakka jirtanii lakkoofsa armaan gadii nu qunnamaa industirii modelingii addunyaaf gahaa isin taasifna shakkii malee Amin Modeling School sponsora sadarkaa tokkoffaa Isaamshoo mana miidhagina dhiiraa lilisaa Adaamaa hunda guuttannee mana keenya hawwataan kabaja maamilaan istaayilii barbaadaniin rifeensaa fi areeda hojjannaa maashinoota ammayyaawaa fayyadamna paakeejii sadarkaan qabna teessoon keenya Adaamaa naannoo Firaanko gamoo Maammannuur fuulduratti argamna odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa kanaan nu qunnama bareedina uumamaan nuuf kenname eeguun dirqama dhiirummaan of eeguun madaalama kanaaf manni miidhagina leelisaa Adaamaa ni filatama sponsora Isaamshoo Odaa Resort urjii sadiin addeenyi isaa White House fakkaata tajaajilli isaa addunyaa wal madaalataa hunda hammata siree miidhagaa galma waltajjii qilleensa hawwataa lafa ol ka'aa irratti argamuun nyaataa dhugaatii hunda qabna cidhaaf eebbaaf sarpiraayiziif ni filatamnaa kabajaan isin simannaa teessoon keenya Adaamaa buufata konkolaataa Piikook fuulduratti argamna Odaa Resort sponsora keenya kabajaa Mee reef kaasteetiniin jirta gara xumuraatitti akka irratti haasofnu barbaadeetiniin ture kitaaba barreessaatiniin jirta yeedaloo fi walaloon cinaatti kitaaba akkamiiti kan Ibroon barreessaa mata duree yoo himne torbee tokkoon booda gadi ba'a irra kanne kitaabni akkuma sirba duraanii ta'e yeroo VCD'n gurguramu sana amma qola kitaabni illee qola kitaabni eebbifama kan dubbisu hin jiru dubbataan hin jira dhageeffataan hin jira wal dhaban kanaaf ani tokko barreessee otoo tokko darba maaliif guyyaa eeggata wantoonni harkaa qabu waan ispoonsoroota gurguddaa barbaada maaliif ani waan tokko irratti yaade afaan Oromoo qofa irratti yaadeeti miti afaan sadii naga gadi ba'u barbaada tokko bu'aa bayii aartii keenya keessa jiru nu qofaa miti addunyaanis beekuu qabdeedhe maaliif hin furanna rakkoo sana namnis baruu qaba waa'ee keenya jabinna keenyas rakkoo keenya qofaa miti jabinna aartiin keenya qabdus haqa qabdus dhugaa qabdus kanas namni hundi dubbisuu qaba maal addunyaan afaan Arabiffaa afaan Ingiliffaa afaan Amaariffaa yoo dubbisanii bareeda waa'ee aartii Oromoo keessatti bu'aa bayii keessa dabarsanii turre waan jaarrota dheeraa as jiru jechuudha ragoota hedduun suuraa wal qabatee wantoota hedduu jira jechuudha kun ammoo namni ceephoo kaafata dubbise kaarus jiraachuu mala waa'ee dhalootaati maaliif akka kootitti hojjedhan waan argu jira waan as deemu jira waan durondi keessan argitantu jira kitaabichi lamaffaarra waan kaa'e sirritti keessattuu waggaa hedduu waan san barreessaa ture keessaa tokko waan waggaa dheeraan kaa'u hunda isaa kacaalu argaa ture garuu rakkoo qofan kaa'u furmaatas kaa'aa deema innis afaan sadiin maxxansa afaan sadii jechuun afaan Oromoo Amaariif afaan Ingiliffaatiin maxxansa afaan sadii maaliif tokko dubbisuu jira tokkoon dubbisa hunduu akka hubatu carraan dhabu sadaffaarraas
yaada koo san addunyaan isaa hubatu. Ana qofa biratti gu'ee hafuun qabudha yaadni koo. Yaadota kanneentu jira, hedduu jira, albama qaba. Albamas hojjetaa jirta. Hojjeta ajaa'ibaati. Ajaa'ibaati. Gara xumuraa gahanii jiran istiidiyoo jiran. Istiidiyoo jiranii, istiidiyoo kafaltii istiidiyoo to'atu baasii guddaa barbaachisa. Hojii callisameetu gadi hin baamu. Malee oduu CD duwwaa eebbisiisa ta'e qaataa barbaachisa. Sirboota of keessaa qaba waan ta'eef yeroo fudhatanii. Maali uummannis waan sirraa eegu jira. Yaada ati kaaftu kana waan dubbisuu barbaadu jira. Waan dhalootaaf hin ta'a jiru. Jechamoota walalootallee walaloota namoota dur Dr. Sheerra Mahammad Rashaad Faat Rabbi isaanii irra walaleessan tokko argate. Ajaa'iba beektaa dubbaddeebi. Dr. Zalaalam Faati namoota walaloonni isaanii. Dr. Mahammad Rashaad gaa nama qubima afaan Oromoo amma itti fayyadamnu kana nama uuma waan ta'eef walaloonni isaanii argiteerta? Isaanii salphaadha. Baay'ee tokko. Deebisee asii fuudhee ijoollummaa keessa namoota yeroo kamuu Oromoo biraa galata guddaa qabanii yeroo hunda siidaan jabaan dhaabachuufi qabu. Namoota siidaan dhaabachuufi qabu namoota akkanaati beeku. Sirriitti. Gara yaada xumurootaatitti haa dhufnuti. Kanaan booda karoorri Ibirootirri maalinni? Barruulee koo maxxansiisuu, albama koo uummataaf dhiyeessu. Roodii kee guddaan isaanii. Ispoonsaroota barbaadaa jiru yoo argan humnoota hedduu na barbaachisa. Waan guddaa uummanni kun irraa eegu fuudheetiin biraan geessu. Kanaafuu daawwattoonni Isaam Show interview kana daawwachaa jirtan artistiin keenya artist Ibrahim Mohammed albama isaa xumureetiin jira, kitaaba isaatis xumureetiin jira. Seena qabeessa akka ta'an ammootu shakkii hin qabnu. Hundi keessaniyyuu qaamotiin dhaabbileen miti mootummaa fi mootummaas cinaa dhaabbachuudhaan guddina aartii keessatti maqaa keessan akka kaawwattan affeerraa kenna. Isaam Show irraa isinii godhame hundi keessanuu cinaa isaa dhaabbadhaa isinii jechuu jaalanna. Mee gara yaada xumuraatti haa dhufnuti. Ergaa xumuraa yookaan mootu yaadni ati xumuraa dabarsuu barbaadu maaliin carraa kana siifaa kennu Ibiroo? Yaadni xumuraa dabarsuu barbaadu dhaabbileen Oromoo kan jiran akka nu bira dhaabbattan. Nu bira dhaabbattan waan jabaa harkaa qabaa waan kan akka uummataan ga'uudha. Dhaamsa kanaa olii hedduu dubbadhee jira. Waan hundaa achi keessanii argatanii jira. Hedduu galatoomii sagantaa keenya Isaam Show sagantaa galatoomiin keessummaa keenya jalqabaa ta'uu keetiif nuuf seenaa guddaadha jedheetiin amana. Ammas irra deebiidhaan akka tiimii Isaam Show hedduu galatoomii dhaloonni si booda jiru si galateeffachuu barbaada. Sirra seenaa aadaa duudhaa sirriitti barachuu barbaada waan ta'eef dhaloota jalaa dhufaaf iddoo qabdus waan beekuufiin kana siin jedha. Istiidiyoo keenyatti argamtee turtii nu faana taasisteef maqaa daawwattoota Isaam Showdhaan irra deebiidhaan galatoomi siin jechuu jaaladha. Fayyaanaaf ta'e. Ulfaadhaa galatoomaa isinis guyyaa wajjin akkana nu wajjin na waliin dhamaa ooltanii galatoomaa isiniin jedha. Ilmi namaa galata soolii kennuu qaba. Ulfaadhaa isinuu kabaja argadhaa isiniin jedha. Galatoon fayyaanaaf ta'e. Daawwattoota Isaam Show sagantaa keenya galatoomaan keessummaa keenya jalqabaa Ibirootirrii waliin turtii miidhagaa irraa barattanii hubattanii itti bashannantan taasisneetiin jirra. Torbee itti aanu keessummaa biraa waliin hanga walitti deebinu horaa bulaa offolaa deebana.